Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa ammallee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya roobii am jalqaba. Oduu galgala kan isaniif dhiyeessin keessaa beelama obbo Jawaarfaa maaf duraatiisan. Gochi kun namoonni sababa uffata uffataniif yookaan immoo sababa waraqaa eenyummaa ilaaluudhaan maatiin himatamtoota dhaddacha irraa dhorkamaniiru yoo ta'e wanni kun qulqullaa'uu qaba, sirreeffamuu illee qaba. Qaamni baalee irraa dhiyootan mootummaan qabame qaama akkamii? Jara Hawaarija jedhanii dur biyya kanatti beekamu warra yaada addaa qabu mootummaa addaa dhaabna jedhee deemuu kan Islaamaa haqiiqaa kanallee waliin galle. Mootummaan Eertiraa garee mirga namoomaa maqaa nu balleessitee jedhe. Pireezidantiin Ameerikaa fi Raashiyaa maal haasaanii oduu biraalee qabadee dhiyaadhaa an asli galgalooti nuu dhiyaadhaa. Dhaggeeffattooteen oduu jalqabaatiin sararri faayibarii magaalota Maqalee fi Adishihuu jidduu jiru kutamuu isaatiin magaalichi eegii kalee galgala tajaajilli bilbila addaan citee jira. Guyyaa irraa saatiiwwan muraasa keessatti suphamee hojii eegalaa jechuun hooggantuun Itiyoo Telekoom Fireehiwoot Tamiruu BBCf mirkaneessan. በመቀሌና በሀዲሽ መካከል የፋይበር Maqalee fi Haddish gidduu faayibariin gargar citeera. Kaleessa sa'aa booda raawwatame. Battala kun ta'etti sirni to'annoo keenyaa rakkoon kun mudachuu beeksiseera. Gareen keenya sadii amma suphaa kana gochuuf bobbaafameera. Sababa maaliin adda citee, eenyutu adda kutee, sababa uumamaa moo beekaa godhame kan jedhu ammatti hin baramne. ወይ ኢንቴንሽናል ነው የሚለውን ገና አላወቅንም። Eegii lolii naannoo Tigraayitti eegalee kutaalee naannichaa hundi keessatti tajaajilli telekoomii fi intarneetii addaan citee Maqalee fi bakka muraasatti tajaajilli telekoomii deebi'e. Guutuu naannichaatti tajaajilli humnaaf hin deebine yoom deebi'aa Fireehiwoot himti. ስለዚህ እስካሁን ድረስ ያለን ኢንፍራስትራክቸር ረጅም Bu'uurri misoomaa jiru yeroo dheeraa keessa kan ijaaramedha. Amma bu'uurri kun gariin miidhamanii gariin badanii fi hir'atanii jiru. Akkuma beektu meeshaalee telekoomii gabaa biyyaa irraa binne kan dhiyeessinu miti. Ammas kan gochaa jirru Finfinnee fi naannoo kaan irraa fudhachuun guutaa jirra. Kanaaf meeshaalee hanqatan biroo guutuun yeroo dheeraa fedhuu danda'a. Yeroo kanatti deebi'a jennee dubbachuu hin dandeenyu. ቀኑን በዚህ ጊዜ ይጠቃል ብለን መናገር አንችልም። Dhaggeeffattooteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaan pireezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden eegii pireezidantii ta'ee bilbil jalqabaa pireezidantii Raashiyaa Vilaadimiir Puutiniif bilbilee dhimma jidduu seentummaa filannoo kaasuun ergaa akeekkachiisaa dabarseef. Dubbiin isaanii waan hiriira mormii Raashiyaa keessa deemaa jiruuf waliigaltee meeshaalee waraanaa niwukiliyaa itti dabruu of keessa qabaa jedhe gabaasii White House. Ministeerri muummee Jappaan ministeeronni isaa seera cabsanii halkan shubbisaatti argamuu isaanii dhiifama gaafate. Hoogganoonni tun qajeelfama weerara kooronaavaayirasii ittisuuf kan cabsanii halkan deemuun qeeqa guddaa kaase. Mootummaan uummati akka waliin geenye dhowwee ministeeronni isaanii halkan shubbisuun falmii guddaa taate. Mootummaan Eertiraa duul maqaa nu balleessuu irra jira jedhee garee mirga namoomaa Human Rights Watch himate. Ministeerri odeeffannoo Yemaalee Gabramesqel gareen tun deeggartoota paartii hin jirre TPLF deeggaranii jedhe. Yemaneen odeeffannoo dharaa UNHCR'if kennee jedhee himate. Hiriira kalee magaal Delhii Indiyaa deemaa tureen nam 200 poolisiin to'atama. Hiriira fooyyessuu qonnaa mormu kanaanii nam tokkootu lubbuu dhabee poolisoonni 300 madaa'e. Zimbabweetti har'a hoogganoota mootummaa sadii ta COVID-19 lubbuu dhabde awwaalan. Biyyaatti namni COVID-19 qabu 30,000 dabruu fi kan lubbuu dhabu nam 1,000 caalu himan. Daaktarooti oksijeeniif afarsiituun qilleensaa xiqqaachuu iyyatan. Gambiraatiin pireezidantiin Tanzaaniyaa Joon Magufuuliin ministeerri fayyaa biyyaa talaallii kooronaavaayirasii uummataaf akka hin kennine akeekkachiise. Magufuuliin kan nageenyummaan talaallii kanaa hin beekamne jedhu Tanzaaniyaan koroona hin qabdu jedhee kakachaa ture. Dhaggeeffattooteen himatamtoonni 24 galmee obbo Jawaar Mohaammed fa'aa jalaatti himatan yakka hojjechiisuuf dhiisuu balleessan moo hin balleessine irratti yaada isaanii fudhachuuf har'aatti beelamanii turan. Garuu maatiif deeggartoonni beelama isaanii hordofan murtii dhiyaatan sababa uffata hadhoo yookiin keelloo uffatan seenuu waan dhowwaniif beelam duraa takkiisan gaafatan. Namoonni uffata kan keewwatan dhaddacha irratti hirmaachuu dhaqan gariin poolisiin marsee yoo fuudhee deemuun viidiyoon marsaalee hawaasa irratti gadhiifaman in agarsiifti. Warri uffata hidhamtoonni uffataniin wal fakkaat keewwat kunin isaan cina dhaabbachuu keen mul'isaa jedha. Waayilkeen Bizuwar Qolaanaa kan dhaddacha hordofaa tureen maaltu uumamee jedhee gaafadhe. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi Lidataa galmee obbo Jawaar Mohammad fa'aa jalatti namoota himataman namoota 24 irratti kabeellame ganama naannoo sa'a 4tti dhaddachi kun Lidataatti kan jalqabee ture. Haa ta'uti himatamtoonnis ta'e abukaatonni namoonni uffata keelloo uffatan akkasumas immoo namoonni waraqaa eenyummaa gaafatamuudhaan namoonni afaan Oromoo dubbatan illee akka dhaddacha kanarratti hin seenne godhamaniiru. Kanaafuu namoonni kun nuuf haa seenanii yookaan immoo dhaddachi kun adda citee beellamee biraa nu haa kennamuu kan jedhu gaafilee akka kanaa waan kaasanii fi dhaddachi har'aa kun dhimma jedhameef osoo hin taane dhimmooma kana irratti falmii adda addaatu ka'aa ture. Obbo Jawaar fa'aan yookiin obbo Baqqalaan fa'aan maal dubbatan dhaddacha irratti? Jalqaba irratti obbo Baqqalaatu dubbate. Isaanii dhaddachi kun banaa ta'ee osoo jiru uummanni karra gubbaadhaa deebifamaa jira. Maatiin keenya dhaddacha kanarratti hin hirmaanne sababa uffata keelloo uffataniif sababa adda addaa guuruudhaan namoonni hidhamaatii jiru. Namoonni dhaddacha keenya hordofuudhaan dhufanii kanaafuu isaan nuuf haa gadhiifamanii kan jedhudha kan isaan gaafatanii. Obbo Jawaaris waltajjii kanarratti dubbataniiti kan turanii nuti falmattoota mirgaati. Kanaafuu mirga keenya taakkuu tokko dabarsinee hin kenninu. Maatiin keenya dhaddacha keenya hordofuudhaaf dhufan odoo hin gadhiifamin hamilee ittiin yaada keenya ibsan yookaan immoo dhaddachi kun akka gaariitti deemu hin jiru. Kanaafuu namoonni uffata ilaaluudhaan qabaman namoonni afaan dubbataniin akkasumas immoo ragaa eenyummaa isaanii ilaalamee dhaddacha kana akka hin seenne ta'anii jalqaba isaan nuuf haa dhufanii yookaan ammoo dhaddachi kun adda citee guyyaa biraatti wanni kun sirratee deebinaa kan jedhudha kan kaasanii. Akkasumas Hamzaa Adaanaa yookaan immoo Hamzaa Booranaas achirratti dubbatee ture. Bifuma wal fakkaatuun gaaffii isaanii wal fakkaataa yoo wanti ta'e kun hin hiikamin hamilee ittiin yaada keenya kennannu hin qabnu kan jedhudha kan isaan kaasan. Warra wayaa hadhoo yookiin keelloo uffata kana kan murtii seenuu dhowwanii kan garee poolisiin hidham kana ati maal agarte waan achi turteef? Ganama ennaan bakka dhaddachaa kana Lidataa deemetti namoonni hiriira galanii turanii hiriira kana keessatti namoonni uffata keelloo uffatan himu mul'atu. Poolisoonni namoota hiriira keessa turan kan uffata keelloo uffatan ennaa baasanii waltajjii yookaan hiriira san keessaa ba'aa jedhanii babaasaa turan arge malee yeroo qabanii mana hidhaa geessan illee hin argine namoonni garuu akka hidhaman himaati ka jiranii. Abukaatonnis waltajjii san irratti ofii isaaniiti akka argan namoonni sababa uffata keelloo uffataniif ennaa gara dhaddachaa kana dhufan akka hin seenne godhamaa akka jiran ija isaaniitiin akka argan dhaddacha kanarratti ofii isaaniitiif dubbatanii waan kun immoo hamilee maamiloota keenyaa waan jeeqee fi waltajjiin kun beellama gabaabaatti nuuf haa kennamu har'a dhaddacha kana gaggeessuu hin dandeenyu jedhanii waan ofii argan irraa illee kaasaniiti waltajjii san irratti kan himan. Nama gamiitti hidhamee jedhan kan isaan dhageettan? Abukaatoo isaanii keessaa tokko kan ta'an obbo Tuulii Baayisaa bilbilaan dubbiseetu ture eegasii waaree booda kana jechuudha. Isaanis namooti 20 hanga 30 ta'an amma hidhamanii akka jiran odeeffannoo arganneerraa akka jedhu naa kennan. Maqaa namaan beeku garuu namni 20 tokko hidhamaniiru kan jedhu odeeffannoo qaba. Garuu maqaan isaanii eenyu fa'i kan jedhamu adda hin baane namni beekamu Masarat Dhaabaa keessa jirti kan jedhu oduu qabna. Beellamii ta'an yoom jedhan? Dhaddacha har'aa kanarratti abukaatonnii fi himatamtoonni yaada kennanii booda abbootiin alangaas yaada kennanii jiru. Isaanis beellamni dabalataa gaafatamuun maamiltoonni yookaan immoo himatamtoonni kun yeroo isaanii dheeressaa deddeebiitu baay'ataa ka jedhuudhaan beellamichi odoo dheerachuu baatee har'uma dhimmi qabame haa raawwatamu ka jedhuudhaan gaafatanii turanii. Manni murtichaas mormii gama lamaanii eega dhagaheen booda gochi kun namoonni sababa uffata uffataniif yookaan immoo sababa waraqaa eenyummaa ilaaluudhaan maatiin himatamtoota dhaddacha irraa dhorkamaniiru yoo ta'e wanni kun qulqullaa'uu qabaa sirreeffamuu illee qabaa. Kanaafuu dhimmi kun sirratee yaada himatamtootaa yakka raawwatanii moo hin raawwanne balleessaa balleessaniiru moo hin balleessine kan jedhu yaada isaanii fudhachuudhaaf amajjii 27tti beellama muree jira manni murtii. Galatoon Bizuwarq. Hayyee galatoon. Godina Baalee aanaa Dalloomanaatti qaamoleen barnoota amantaa Islaamaa naannichaa beekamu waliin hin gallee fi mootummaa Islaamaa adda ijaaruu yaadjedh qabaachuun qaamolee biyyoota Araba jeeqan waliin hidhat qaban dhiyootaan qaamolee mootummaan qabamu jiraatonni aanichaa BBC'n dubbis himan. Dhum torbaan dabree Oromiyaa Broadcasting Network OBN hoogganaa qajeelchaa poolisii godina Baalee Komaandar Jalan Aman wabeeffachuun akka gabaasetti gareen Kawariya jedhee of yaam kun Alshabaabiif IS waliin hidhat qaban jedha. Hoogganaa Masjid Dallomanaa Sheekh Hussein gareen kun sochii eegee eegalee waggoota hedduu lakkaawamanii fi barsiisa amantaa Islaamaa isaaniitiin kan waliin galle ta'uu BBC'tti hime. Jarri jechuun waa'een isaanii jarri Khawaarijaa jedhamu yookaan amma maqaa walumattuu dabalatanii warra dawlaa Islaamaa dhaabuuf deemna jedhanii durii Khawaarijaa jedhanii beekamanii yeroo mootummaa Mallassanis jarri kun mul'atanii jiranii beektu. Yeroo sanis mootummaatti iyyinee uummanni kun uummata diinaa balleessu, uummata gartee gara kaan dawlaa dhaabna jedhu. Islaama qulqulluu kana osoo hin tahin warra akka humnoota akka Daa'ish ka akka gartee Ashabaab jedhee mootummaa dhaabna jedhee biyya Soomaleellee ibiddarra buusee biyyoota Arabaa biyya hedduu ibiddarra buuse kana warroota kanatti hidhaa qaba warri kuni. Kana himataa turree nurraa akka warri kun qabamu ammoo fikira yaadi kun gara biyaatii alarraa nutti as seene malee yaada biyya kana keessaa burqee miti beektu. Kanaaf as dura iyyachaa turre gara waggaa wanni kun gara waggoota baay'ee lakkaa'ee jira. As duras mootummaa Dabrisan ka amma wayyaanee san keessa. Yoo nu qabnee namoota silaa jedhamu finnee wannaa jennullee eegasii bubbulchaniituma hiikanii kan nu himannullee gaaf kaan gadhiisanii akkasitti yeroo dheeraa fudhatee uummanni kun biyya keessa faca'uu dandahee haga deemee amma yeroo mootummaa jijjiiramaa amma keessa jirru kana gahutti kuni ammoo wayita nu himannaa isaanii waan akkanaa jira jennee ibsa kattee kana jalqabnee osoma informeeshiina isaaniitii fi adeemsa isaanii sassaaba'aa jirru isaanuu diidatti bahanii mootummaan wal dhukaasanii beektu. Hayyee qaama hidhate qabu jechuudha jarri kun. Qaama hidhate qabu qawweedhaan gartee qaama hidhate qabu hidhataa mootummaatiin waraana mootummaatiin gartee wal dhukaasanii ka qabames qabamee ka irraa du'e illee du'ee akkasitti qaama hidhatee baddaa keessatti galuu qabanii sanachirraa mootummaan eegasii hordofee facaase bakka isaan jiran san kun baqatee kun qabamee jarri immoo jara Khawaarija jedhanii dur biyya kanatti beekamu warra yaada addaa qabu mootummaa addaa dhaabna jedhee deemuu ka Islaama haqiiqaa kanallee waliin galle akkuma isin beektan Islaamota warra biyya Ashabbaari biyya rabbashaa jiru alarraa warroota kanatti hidhaa qabanii. Nu ifaan ifatti jara qulqulleessinee karaa diinatiin akka isaan amantaa keenya bakka hin buune akka isaan nu Islaama qulqulluu kana bakka hin buune himaa turre. Jiraata naannoo dalloo tokko miseensonni garee kanaa naannolee garaagaraaf Somaaleerraa kan dhufan ta'uu fi jiraatonni aana isaaniilleen miseensa garicha ta'uu BBCtti himan. Warri sun Khawaarijaa jennaan warra firqaa biraa ka Islaama maqaa dhahatee adda deemu jennee beekamoodha naannoo keenyatti aanaa kana keessa lafa Hayoodaa jedhamu Shaawee jedhamu keessa qubatanii warri kun Khawaarijaa jedhamanii addumatti warra Islaamaa kanaan waliin fedhanii yeroo guutuu guddaa zabana dheeraa uummatni aanaa kanaa ka Islaama ka Muslimaa kun warra karaa keenya Islaamummaa keenya kanaaf hin taane warra amantii keenya balleessuu nuun ta'anii warra kana akka to'atu mootummaan jedhanii dubbataa turanii Muslimni aanaa kana jiru jechuudha. Yeroo sanitti ammoo warri mootummaa ganama xiyyeeffannaa ittiin goone. Jarri kun warri hedduun isaanii kun Sumaalirraa dhufe, kun gara nama Wallaggaa dhufetu jira, ka Hararii dhufetu jira. Nama aanaa kanaa hedduu isaanii ammoo iyyuu ofitti raranii nama fi godhanii walumaan jiraataa turanii. Akkana nama hedduutu keessa jijjiira. Namni aanaa kanarraallee jarri barsiifatanii waan kana qabsiisanii waliin jiran hedduutu jira. Warroolee ammoo asirraatti dabalaman nama hedduu kan beekuma jira. Asirraa warra isa waliin ka deeman. Kaayyoo gareen kun qabu namoota dhiyeen poolisiin to'atee fi hoogganaa qajeelchaa poolisii godina Baalee Bilbillee ammaatti argachuu hin dandeenye. Haa ta'u malee Komaandar Jeelaan Torbe Dabree OBN'tti yoo himan gareen kun uummatee gibir mootummaa hin kaffalle kakaasaa kaayyoo mootummaa fonqolchuu qabaachuu akkasumas bakka leenjii isaanii Sheldon Islamic Center Government maqaa jedhu moggaafachuu himan. Walitti dhukaasa garee kanaatiif qaama nageenya mootummaa jidduutti raawwateen lubbuun milishaa tokko dabruu fi bakka leenjii isaanii to'achuuf yaalii godhameen miseensonni lakkoofsa isaanii adda hin baane hedduun meeshaa waraanaa waliin qabamu OBN gabaas. Jiraatota dilloomannaa kanaa kan dubbise Zalaalem Taadessaatii oduu dabalataan dhaggeeffattootni pireezidantiin Naayijeeriyaa Mohaammed Buhaariin hoogganoota waraanaa cuuf hojiirra aarii tarkaanfii tas fudhatamu kanaanii maqaa namoota isaanii bakka bu'anillee tiwiitarii isaanii irra barreesse. Dhaggeeffattootni sagantaan keenya galgala kanaa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC Afaan Oromoo irra dubbisaa. Qopheessaan sagantaa kanaa Galaana Balaay gam teeknikaatiin Deevis Masaaru kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti yoo waaqi jedhe boorsaatti akkana walta deebina nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaan dhaan bulaa.